Sirra jirtuu maatii keenya nagaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtan? Fayyuma jirtanii? Maatii kaasuu shoo jirtanii? Nuti jirra galanni waaqaaf haa ta'u. Egaa obboleewwan keenya musliimaa bakka ayyaana Iida Ramadaanaa irraa haftan. Ramadaana irraa haftanii baga irraa haftan Iidal Fixrii irraa baga haftanii isiniin jechuu jaalanna sumaanii. Akkam jirtu? Ramadaanni Iidii maal fakkaata? Adiyaanu akkamii? Adiyaan shaashambaa jedha biyya keessaa biyya alaa akkam Iidiin akkam ture? Kan biyya keessaa shaashambaa jedhee dabarsaa jira namnis adiyaanis akkasuma. Simbirattoo maal fakkaata? Kan biyya ambaa kanatu caalaa garuu innaa akkam ture? Nutis immoo guyyaa kaleessaa deemaa turre obboleewwan keenya hiriyoota keenya biraa. Arrastis immoo bulfannee raganaa deemuu fi harallee isiniin jenna. Simbiratti akkam ture? Warroonni immoo kiristaanatis itteessi naa ga'u tsooma faasigaatti nu haa ga'u isiniin jenna. Egaa kanatti taasisaan arras immoo waan bareeda tokko qabannee dhufnee egaa bal'atuun yeroo hundaa waan isin jaalattan si filattan bal'atuu kana nuu fidi kana nuu godhe wettan kina hojiirra isinii oolchaa jira. Isinis immoo argitanii geessanii hojiirra oolchuun dirqama keessanii isiniin jira. Egaa maal isinii fide seetanii kinoo akkuma argitan warii aannanii baay'ee keessan isaa yeroo darbee waraabne baay'een jaalattanii jirtanii baay'een keessanii. Egaa jaalattanii jirtanii. Kanaafiyyuu kanas immoo jaalachuu qabdanii baay'ee tokko bareeda sa'anii. Kun isaan ollaa kiyya buna walitti humna jechuudha warra sa'a kanaatiin. Egaa kan gurguramu sa'a gurraacha jechuudha. Sa'a gurraacha kana kan gurguramu. Kanaafiyyuu warroonni bitachuu barbaadan aannaniif sa'ani aannan isaa leetirii ganama 9-10 ba'a. Galgala immoo 8-7 ba'a jedhamee jira. Egaa baay'ee tokko gaariidha jechuun leetiriin takkittiin 20 ta'ee jira. 20 yoo herreeddan ji'atti leetiriin kan ganama bichaan meeqa akka ofirree ga'a. Dhugaa aannan bichaa amma kan ji'atti 20 wayii nyaatu jira jechuudha. Kan aannanii bichaa innaa warii gaarii qabaannan warii takkarraa leetiriin biyaasii wariin tokko leetirii qodoo 9-17 kenne ji'atti meeqa aannan leetirii tokkichi 120 ta'ee jira jechuudha. Inni guyyumaan dabalaa waan hundumtuu akkuma dabalu guyyaan dabalaa. Innaa kanaafiyyuu saani barruu kanaa miti gurraacha kana gurguramu. Barruu jechuun jabbii ishii amma jala jiru jechuudha. Saan immoo rimaa garaa qaba. Rimaa ji'a baatii 7 fi torbee 2 jedhamee jira gurraacha kana jechuudha. Innaa baay'ee tokko bareeda faranjii qulqulluudha. Innaa yaada marfee yookiin marfee chaayinaa faranjii araba minaamina santu jira. Kanaaf gurraacha malee marfumaan ala. Innaa kanaafiyyuu saani baay'ee tokko bareeda. Aannanis wadalee jira sina waaxaa sirritti. Kanaafiyyuu bitadhaa isiniin darbinii isiniin jechuu barbaadetanii baay'ee tokko namatti tola dhugaa dubbachuudhaa fi jechuun bakka aannan yeroo kanatti guddiidha. Bakka jiruun biyya keessatti waan hojjetanii jiraatan baay'een hin jiru. Warii horsiisuu isiniin jiru baay'isoo osoo hin ta'in warii tokko lama. Bakka tokko hin gaassaa gaarii warii tokko qabaatan hin gaa jechuudha. Fi lukkuu malee wanni biraa lukkuu buuphaa malee Itoophiyaa keessatti nuuroontuu nu wadda hin taane. Buuphaan takkitti birrii 30 taate. Kanaafiyyuu buuphallee lukkuullee horsiisuun kanuma jirtu jechuudha. Innaa kanaaf isaan baay'ee tokko gaariidha. Mareema ji'a 7 fi 7 qaba waan ta'eef egaa aluufamma ji'aaf minaamina qofatu hafe. Innaa gatiin isaatillee baay'ee bareedaa. Baay'een keessan yoo waraabu bal'atu gatii isaa nuun himtu naan jettan. Gatiin amma 700 yookiin 600 isiniin jedhe. Ani isiniin jechuu danda'a fakkeenya mana yoo binnu amma isinii himnu 500 jechuu dandeenya. Sa'a kana amma fakkeenya 200 isiniin jedhe abbaan yoo bira ga'ee qaaman argee
kan gurguratuu fi kan bitu ol bira gahe 200 sanirraa buusuufii danda'a hin karakkarata. Sinama maatii keessan ergitanii maatiin keessan 200 jedhee 170 180 isin bituu danda'a. Kanaafuu waagaan kana jedhanii abbataan nutti himan nutis viidiyoo waraabna waan ta'eef waagaan kana jedhanii abbataan nutti himan jechuudha. Kanaaf isin immoo maatii keessan yoo ergitanii waagaa gaafsan akkasitti bitan malee nuti waagaa gaafannee kana wayenne yookiin nutti cammaruu danda'u yookiin qannasuu danda'u manas lafa soote jechuudha. Inni biraa immoo sa'a kanarratti jechuudha baay'een keessan jaalattanii jirtanii baay'ee bareedaa jettan bareedaa dhugaa dubbachuuf sirriitti bareedaa ta'anii carqii nyaata galabaa nyaata beestaalii nyaata ayilaandii nyaata kan baay'ee na gaafatanii jirtan kana warii nyaatu miti warii manaati waan ta'eef warii manaa hin baane hin nyaatu warii manaati waan ta'eef wariin kan nyaatu warii urfa oolu wariin nuti isinii waraabnu immoo warii magaalaa eessatti baaree magaalaa keessa eessatti bahee laandii yookiin carqii arga. Kanaafiyyuu bareeda kunis hin gurguramne garuu waagaan irra jiranii ingirii hin gurguramne gamaatitti nama baay'eetu laallatee sinuma keessa warri yuutuubii ilaaltanii bitannettanii nama baay'ee ilaale innaa kanaaf bitachuu hin dandeessanii carqii kan nyaatus miti waagaan isaatis immoo akkuma jee ol bira gaanii ol karakkaratanii waagaa biyyaatiin hin bitattanii isiniin jira. Innaa kanaafiyyuu koottaa isiniin jechuu barbaadetanii inni biraa immoo kan ammaa kunis waagaan isaa gatii madaalawaadha. Wuddii miti isin garuu ooftanii giddi karakkaratanii lafas mana soo ta'e karakkartanii waagaa biyyaatiin bitattanii isiniin jira. Kanaaf nuti waagaa kana jennee gaafanne isinii waraabuu dinnuuf kanaafi. Innaa kanaafiyyuu homaa rakkoon hin jiru nuti immoo warii rakkoo qabu isinitti finnu wanna rakkoo qabu hin finnu jechuudha. Innaa kanaafiyyuu mitiitiin tiyyallee amma kaatee natti bu'aa jirti. Warii rakkoo qabu hin finnu wanna finnu hunduu qulqulluudha. Garuu ingirii abbaan hin beeka nuti akkasisooyyee wanna hunda keessa gabbuunee hin beeknu jechuudha. Egaa namni gaaruma nuun jedha kan wanna gaariidha shaggaadha wanna jennullee shagguma jenna malee egaa lafa yookiin manaa miti waan ta'eef keessa hin beekan. Amma isaan gurraachi kun gaariidha. Ani garuu ollaa waan ta'eef badooma isaa hin nageenye. Innaa kan kunis immoo kan samoona isinii waraabne illee bareeda isaa sirriitti jechuudha. Horii aannaniiti. Innaa kanaafiyyuu jechuudha waagaan isaa baay'een keessanii mana yookiin immoo lafa yoo gaafattan yookiin horii yoo gaafattan wanna xiqqaase ta'u wanni xiqqaan hin jiru obboleewwan koo amma jechuudha. Amma wanni xiqqaan hin jiru waliin amma yoo kana sa'a kee obboleettiin keenya tokko hin beekti jechuudha. Asii gara barriitti kan jedhamu asallaachi bitattee turte sa'aan sun 280 bitatenna warii wuddiidha. Amma yeroo kana kanaananii baay'ee barbaadan namni waan ta'eef wuddiidhanna. Kanaaf isinis immoo gatii xiqqaa osoo hin ta'in 50 miti. Kanaafuu laaltanii bitachuu dandeessanii isiniin jira. Egaa warri gurgurummoo kun amma xiqqoo qallabatti ulfaatee galabaan baay'ee tokko kumtaalli birrii 250 kanaaf malee rakkoo biraati.